Wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma beekamu gamtaa birraa barnootaa hunda keessanuu baga rabbiin asiin nu gahe, alhamdulillah rabbil aalamiin. Sagantaa gaafiidhaa fi deebii maaddaa usuulaa irraa kaasee hanga maaddaa tajriidaatti kan deemtu inshallah. Qoffaadhaa kan maaddaa usuulaati. Har'allee akkuma beekamu maaddaa usuulaa gaafii xixiqqumaa finne biiznillah. Hin hammaattu jechuudha. Wahumaa seera beektee isin barattanirraa seera ibaadaa jalarraa kan eegalu ta'a. Tokkoffaa inshallah. Kanaafuu mee maaddaa usuula isiniin beekuu barbaada jira. Ayyee, gaafii tokkoffaa. Xiqaa xiqaa lafaa ka'e. Ati lafa. الجلوس بين زينتين. الجلوس بين زينتين. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mucaa kana takbeetaa yaafe. Allahu Akbar. Maal isin gootanii kijaafe? Allahu Akbar. Gaafii guyyaa hedduu gaafatame, guyyaa sadii moo maal gaafate? Guyyaa sadeenuu qad godhee deeme. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lammaffaa. Egaa wanti dheeraa laalatu dubbiin. Arkaan isaana meeqaa? Yalla mite? Gana maaddaan sadii maafte, maaddaa sadiin duraa si itti yaadi. Tokko, lama, sadi. Ammas dachaasa. Arga jallisee xiqqaanaa waa harka jiranii irra ga'ee ilaalaa reef. Arkaan isaana meeqa? Tokko. Tokko tokkicha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ajaa'iba yeroo jennu isin qola. Masha Allah. Masha Allah raayyaa. Masha Allah. Isalla barga firmaa jechuun sirriidha. Masha Allah raayyaa nama beeksisa keessaa baasuun danda'a waan ta'eef. Gaafii sadaffaa harka ol qaba. Egaa nama dheeraa leewaa sodaadha eebbifammaan taa'ee. Ayyee, ulaagaa salaataa keessaa inni jeeyisaa maal? Gaafii xixiqqoo bichaa miti jedhe. Daqiiqaa sakandii fa'a. Sakandii miti, daqiiqaa ayyee. Amma sadachaa fa'a. Ati lafaa fa'a. Ulaagaa salaataa keessaa ajaa'affaa maal? Daqiiqaa takka. Gaafii daqiiqaa 5 second bichaa nama fudhatu bichaa miti jedhe. Dheeraa amma isaan keessa. Ulaagaan salaataa keessaa ajaa'affaadha maalidha? Satrul aurat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Salam. Allahumma asturna. Sadachaa meeqa ta'e? Arkaan islaamaa keessaa afuraffaadhaa maali? Utubaa islaaminaa irra ijaaramtu keessaa afuraffaan maali? Defi 5 second bicha. Allahu Akbar. Har'a dubbiin akkanaa dhufu. Takka bichaa fi gaafii takkitti tana nama gaggabsee du'aa fudhatee gattaa'u. من الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها. Hundeelee sadeen beekuun gabricha islaamaa irra dirqama taatu lakkaa jettaa iyyata. Gaggabsi warra dhedheeraa kana gaatarta namni aarsanii ulee toladhetti caa bicha. معرفة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Durarraa bakkaase. Qaamni akkasumatti ofi'a. نبي isaa beekuu, Rabbi beekuu, diin islaamaa beekuu. Tartiibaan hin jettu. Tartiibaan hin beekne. Tartiibaan hin beekne. Garuu deebisa nama tartiibessa. Ati laatti qaamni. Yoo biraa ومعرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام. معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام. الله أكبر. Allahu Akbar. Ammoo har'aan tana jedhan miqaa kana mee du'aa godhuuf sirriitti alaa fisu. Gaafii har'aan tanaa keessa wanni har'aan nama adda godhu gaafii maaddaa usuulaadhaa takkarraa kaafnee, maaddaan usuulaa namni eega usuula qaree booda akkam salaata isaa beekuu qaba, islaaminaan maalirra ijaaramtee beekuu qaba, isaanni maal ta'e akka beekuu qaba. Guyyaa kaarraa akka akkanan taane warri dhedheeraan kun warri xixiqqaan ammoo akka kana ammaa tanaa kana caalaatti fufuu qabda. Nayyee, rabbi isin haa sattaru, maaddaan buluuqaallee rabbi isin haa baasu, ridaa fi riyaadallee rabbi isin haa baasu. Subhaana rabbika.